Maal sodaate? Fitnaa sodaate. Itti seenee fattanamaaree jedhee sodaate. Jireenya kan kee uf jalaan balleessin. Viidiyoon atadha waraabdee keetti arrabaan haadha namaa arrabsaa, abbaa namaa arrabsaa, boru jireenya kee irratti dhiibbaa uuma. Bultii ijaarattee hin dandeettu. Ijaarattullee itti milkooftu. Waan kanarraa of eegi. Waan badaa ol hin kaayatin. Isiniin jedha, ijoollee teenna, isin daa'ima, baga Rabbiin isin guddisellee bagaadhaan baatanii, waan kanarraa of eegaa. Keessattuu waa maraa gumaa kaayan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Nama gurra nama kute gumaa kaayan. Nama funyaan nama kute gumaa kaayan. Nama ilkaan takkaa nama cabse gaala shan jedhan. Nama ammoo tokkummaa namaa addaan balleesse Rasuulli maal jedhan beektu? Faqtuluuhu jedhan, amantaallee hin gaafatina, ajjeesaa jedhan. Murtee bar du'aa itti kennanii tokkotti. Ka ati teettee qoodaattu kana. Yoo Jimma arrabsite ulamaa akka isii jira bar. Warra Rabbi sodaatu jira. Yoo Harargee arrabsite bar ulamaa jira. Yoo Guraagee arrabsite aalima akka isii jira bar. Yoo Amaara arrabsite ulamaa akka isii jira abboo. Sheekh Sayyid Ahmad Mustafa fa akka isii jira bar. Sheekh Muhammad Zain Zahraddin fa akka isii jira bar. Yoo Tigraayin arrabsite ulamaa akka isii jira bar. Sheekh Hizbullahi fa akka isii jira bar. Subhanallah. Yoo Ertiraa arrabsite ulamaa akka isii jira bar. Yoo Guraagee arrabsite aalimmantu keessa jira bar. Yoo Silxee arrabsite aalimmantu keessa jira, Sheekh Attaar fa'a. Obboleeyyan kiyya. Gosa waliin qabdeen arrabsin. Li'annahu ka du'eef, ka jiruuf, ka ganaa dhalatu hundarraa maasiyaa qoodamta waan ta'eef. Gaaf tokko jahannamiin arge jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Jahannamiin al seenee arge jedhan. Booyan akka hamaa, maaf boottire yaa Rasuulallahi jennaan, nama lamaan azaaba keessatti arge jedhan. Amr ibn Lu'ayyi nama jedhamu, nama bidaa ummataa karaa godhe, jahannamiin keessa akka harreetti akka iyyu argee jedhan. Lammaffaan hoo jennaan, intala adurree hiitee nyaachoo dhooggitee akka na jalaa hin banne jettee manatti hiitee, adurreen sun jalaa duute, adurree ajjeefte. Isii jahannamiin keessatti sagalee isii hamaa dhaga'ee jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Adda ammoo waan badaa dhaloota dhufuu karaa godhaarra. Zabana abboota keennaan turre qoodaan kun. Zabana akaakayyoota keennaan turre qoodaan kun. Waan badatu karaa ta'aara, akka waan badaa karaan goone tokko kana. Ka biraa ammoo namoota qeequun duratti akkamitti qeeqaa? Yaan Islaama ta'ee Islaamumatti yeroo tokko tokko fakkeenya isinii kaaya. Mansuuruma fakkeenya isinii godha. Booranatti ummanni beela'ee Mansuuriin cadhisee, Mansuur yoo kaa karaa isin hin beektaniin kennuu danda'a. Niyyaan ammoo ka abbaati. Innamal a'maalu binniyyaati. Arraba yoo san arrabsinuuf Rabbi nu gaafata. Hundi isii herreega godhamti, tan akka beennu, zabana ammoo beekumsi badhatetti wallaala akka hin taane, zabana ammoo jaalala faayidaa qabaa mi jedhan. Mee namni jaalalli bu'aa qaba moo jibba bu'aa qaba? Warri jaalala bu'aa qaba jettu lakkoofsa 1 barreessi. Warri ammoo lakki jaalala bu'aa qaba jette lakkoofsa 2 barreessi. Akkas. Maasha Allah. Jaalalatu bu'aa qaba. Akkam waan kasaaraa qaba akkam dalagna deenu? Yeroo silaa barannetti, haadha namaa yoo arrabsinu, haadha ta'e akkana haa godhan, abbaa kee akkana haa godhan, ka abbaa akkana, ka haadha akkana, ilma shaaraa, yee shaaraa lij. Rasuul sallallahu alaihi wasallam akkamin nu barsiisan? Jaalala dur abboonni keenya walii qaban san nu barsiisan. An dhalataa naannoo tokkooti, laakiin guutuu Islaamaatiif dhaladheera malee an ka naannoo tokkooti miti. Maali jennaan, kakaddamaa turellee Jimma waggaa 2 salaachiseera. Harargetti baradhe. Baale tureera. Boorana tureera. Gujii tureera. Baarakallahu fiikum. Eessa dhalate obboleessi keenya kun? Eessa jiraataara? Eenyuun jiraachisaaraadha? Ani ilma Islaamaati jedhii uf kaa'i. Ilma sabaati jedhii uf kaa'i. Hin galin naannootti. Al-ukuwwaa tanqasimu ilaa salaasati aqsaam. Ukuwwaa maaddiyyaa, ukuwwaa bahaamiyyaa, ukuwwaa Islaamiyyaa. Obbolummaan sadi qoodama. Obbolummaa ogummaadha. Ta ogummaadha. Anaasii kun illee anaasii gorondaayyoo akkamitti akka kaasu waliin mari'ata. Naggaadde waan akkamitti akka kanaan wal beeka. Kun maal inni miidhaan qabu, faayidaan qabu. Lammaffaan ammoo ukuwwaa bahaayimiyyaa, እንስሳዊ ወንድማማችነት ka horii, obbolummaa horii. Re'ee takka yoo gurguruuf gabaa fitte. Yoo harkaa si baafatte re'ee barbaaddee itti makamti. Ani yoo Arsii ta'eef Arsima barbaadee ka jaaladhu taate, Mansuurii obboleessi kiyya dhiisee, ka aakiraa, ka guyyaa qiyaamaa Rabbi waliin nu kaasuu heetu, obbolummaan tiyya ta horii san jechu. Kanaaf obbolummaan xumuraa ta Rabbi jaalatu, ta Rasuulli karaa nuu godhe, ukhuwwaa islaamiyyaa, obbolummaa islaamaati. Al-ikhillaa'u yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaquuna jedhe. አላበዛሁባችሁም ከዚህ በላይ ኢንሻአላህ። ረበና አቲና ፊ ዱንያ ሐሰነ ወፊል አኺረቲ ሐሰነተን ወቂና አዛበናር። አላሁመ ረበና አቲ ኑፉሰና ተቅዋሃ ወዘኪሃ አንተ ኸይሩ መን ዘካሃ። ያ ረቢ Mansuurii kiyya Rabbi si haa kabajju, ulfaadhu, Rabbiin darajaa kee ol si haa fuudhu, qaraa ol si fuudhe, qabeennaanillee, namummaanillee, sirnyaanillee Rabbi ol si fuudhe, Rabbiin ol si haa fuudhu, muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Ati abbaan fedhe waan fedhe haa jedhu, kheyrii hojjataattu kaayoo tantee itti fufi. Kaayoo tantee itti fufi ati. Ati Rabbuma kan keetiin wal hin dhabin. Yoo Rabbiin walii galte ka namaa dhiisi. Ulamaa'atti dhiyaadhu, atuu dhiyaataatta, aalimman waliin dhiyeenna ati qabdu hin beeka. Jazaakumullahu kheyran. Qabeenna kan kee keessallee Rabbi barakaa sii haa kaa'u, muraada kee Rabbi sii haa guutu. Haazaa wasallallahumma wasallama alaa nabiyyinaa wa habiibinaa Muhammadin sallallahu aleyhi wasallam. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam. Bakka bilbila kiyya isiniin erga. Hidhaa soomna sheeka kiyya dhugaa jettanii aalimoota keenya qaqqabuu qabna. Gargaarsa godhamu hunda gochuu qabna. Musliimni biyya biraa jiru, musliimni biyyattii keessa jiru aalima qarqaaruudhaaf, aalima baasuudhaaf akka isin jettan aalimoonni keenya hunduu umuriinis deemaa jira. Dargaggoon amma dhufaa jiru immoo aalima ta'uu kan danda'u kan barbaadus jara sana argee gatii ta'eef jaraaf qaqqabuu qabna. Waan humni keenya danda'u hundaan wal gargaaruu qabna inshaa Allah. Bilbila kiyya isiniifan ergaa. Amma dandeenye isin amma dandeessan anis amman danda'een karaa qabsiisnaan warri biraa immoo fuudhanii sadarkaa guddaatti kaasuu gatii danda'anuuf inshaa Allah jalqabsiisuudhaaf yeroo barbaaddanitti fedhinnaadhaan nan dhufa bilbila koo isiniifan ergaa. Nagaa naa ta'aa sheeka kiyya galatoomaa. Ulfaadhaa galatoomaa. Baarakallahu fiikum. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Muraada keessan Rabbi haa guutu inshaa Allah. Sagantaa tasuma wali geenne namni 700 as jirtan mara keessanuu waan isin yaaddan Rabbi isinii haa guutu. Rabbiin duniyaa aakiraa keessan keessa Rabbi barakaa isinii haa kaa'u. Hawwii keessan mara Rabbiin isinii haa guutu. Kheyrii irratti jabaadhaa isinin jedha. Waa baradhaa waa baradhaa. An asuma irratti isinirraa dhaaba sa'aatiin darsiidhaa waan dhaggayeeruuf inshaa Allah. Sagantas waan qabnuuf hadha Mubaarakiin bira asumatti isinirraa dhaaba.